Inoo birraan gaggabe gaa. Kanas siin jaalaadha. Osoo afaan bantee bishaan ittiin kanniin naan jettu. Bishaan kee cal godhan deema daranuu. Cal godhee. Ay birraa maal? Allahu akbar. Ooyiruu sii dhiiraa tana. Inoo laal. Osoo itti bishaan kanaas harkan kaa'iin hin jeen duraan hin himeef wanni isaanii hundi siiriidha. Wanni nu Deemee harka kaa'i wanni bishaan. nu fidattee fuutanaati. Anee Karaan kunis faxaa dheeraa miti abboleessoo. Karaan kunis faxaa dheeraa miti garuu madda walimee fakkaane. Soomtuu duraan nu deemu. Uummanni shayxaanaan se'a. Laa bitarsiisatti fidde moo kimiyaa wajjiraa mi uummata. Uummanni shayxaanaan se'a. Muka nume itti mukatti ma yaa'u jirra kun kanuma mukni. Mukni muka biraati kanaan. Mee wala jirre mukni kimiyaa Muka afaan. jala. Halo mee muka illee seertamtu bikatti biraa san dhabaa jirra. Nu garu jirta dhaaphunaas tol deema nurgeessu eegas. Isinii arku jiraan kun tanaan jechi. Dhaaphu asuman eega kalaas nurgeessu. Waa. Deematummaan itti dhaqee yaa mi'a siyaasa. Sa'aatii muka kana walakka dhokattee isin nuyi sareen tannoo sareen tannoo maali? Sareen maali? Sareen maali? Sareen duttanii? Sareen duttanii? Haara dhugumaan harisa keetii hoo? Shakkii fiddanii maali beeknaaf? Dhugumaan harisa keeti. Wanni ni fayyadadee bakka kana dhufadee dhaabbatu akka aduu wala garuu bidirraa. Kootu dhugaan shaarra baana. Maaliif ija hunda marfee nama jiraa ooltessa? Gadi bataa himee deebii baatu. Dhaggeeffadhu waan ittiin joobirraa. Qabdaa wajjin maal qabdaa namaan jechaan oliin. Wanni laffee bakka kana dhufee maali mana arabarraa? Qopheeffattee nu yaamta as caakkaa bitta ooluu tana keessatti. Maal qopheeffattee jechuun maal jechuu? Kan dheengadda maal jeetiin miiseejiin isinii barreesse? Maal jechuudha kana jechuun? Samaaliin si barreesse nuti shaarra si eegu jirraa bikka sanitti. Amma bakka kana anuu sodaanne isin maa muddamtan? Ati keessa beektaa sudaan? Keessa maaliif hin beeku? Maali sareen ta'a ooluu isin eegdoo maali? Qaallichi mana kana Sareen ta'a sareen ta'a ooluu isin eegdoo Eeta maali? orruu eeydi orruu isaanii eeydi ani orruu as orruu Oorruun maaliin assanfaan qaba? tana. Orruun assanfaan tana. Ta obboleessaatis tana inni orruu tana zabiibaan barbaaddi jeeti orruu tana jecha daranuu Bishaan diirana kunoo godhan. bishaan kunoo. Bishaanis ka orruu obaasanii ree. Bishaan ka orruu obaasan. Awwanni ija hidhadhee deemuuf maali isa sodaafi malee isaa wajjin hariiroo qabdiin maali? Dhaggeeffadhu ati amma. Haa maammeen eesseera. Maammee bakka jiruun beekaa mana kana keessatti asitti yoo nama abbuube mana kana jechuuf isin fide orruun tana isaan mana sasii qaban. Wanni ni ija hidhadhee deemuuf maali? Egaa sama jette ooruun tasaaniiti. Ooruun isaaniiti obboleessinis qoodaa asirraa qaba. Dachiin isaa Jeddiitu oorruu tanarraa abbaa fi qooda. abbaa fi abbaan hundi asuma abbaa fi akaakaan hundi asii Galiin asii isaanii guutuun waan jiraatan. Oorruu tana Aman meeqa dhufe abbaan isaa? Abbaan isaa abba akaakoon isaa aman meeqa dhufe abbaa isaa tosi dhalee abbaan abbaa isaa si dhale. Kana isa qoratta malee maaltiin isaan beekan zarmaanzarii Kun isaanii bar argina. ooyiruu yamanii nuun qabdu bar. Ooyiruu ummati naannoo ta'e yamanii nuun qabdu bar. Isaan kaa warra dhiiga namaatiin oorruu tanaafiiti waan daa'imman diimu fiduu danda'u. Dhiiga dhuguu barate qaalli. Asuma neegi nuura diini jaamee dhufa. Yaani Nuuraddiin isa aduun nafitti asiin taa'u jira qadaa osoo hin nyaatiin hin dhufee birraa maal isa wanni akkanaa kun? Isaa wajji hariiroo qabdaa isaa wajji maalii qabda yoo baallameef isaan jalaan ba'u. Ay maali dila kana hunda nama rakkisuun? Yoon isaanii baallame isaan jalaan ba'u. Miiseejii godheef bakka tilmaameef isaa wajjin hariiroo qabda. Haruma takkatti isin jalaan ba'anii usin. Ajaa'ibuma qabdanii. Maqaa Oromoo illee hin nyaatina. Takkeenyaan isaa wajji hariiroo qabda. Sareen tussii eegi. Maal jechuudha kun? Saree maaliif beeknaa saree akka re'eetti Orruu horsiisan sareedha. isaanii eegi. Dhukadheetiin asiin naannee dhufe Saree namatti horsiisu itti jirtani. Saree akka ooyiruutti maali dachiin maal qabdi tun? Saree haas keessatti akkana wal qaban. Nama daran nama eegi. Qaallicha asii godhatee jira. Anama dubbii tirfii walitti haasa'ee wal karaa. Laal mee Nuruddin laal. Nuruddin ooyiruun kun ammoo ooyiruun kun guututti haasaan fayyaani. Kana taleessisee muruuf deema. Kana hafi. Akka ooyiruu maal qabaa miti ooyiruu tana dalagaan siyaasi. Ooyiruu tana yoo kuulii dalagan malee ooyiruu isaan asii qaban hin jirtu. Oromoo biyya raabsee biyya Oorruun isaaniiti mee osoo ganda geenyeeti. Way Ati mee amma karuma mucaan jiru nuu karaa mucaan jiruun beekaa miti. Amma dubbii isa biraan achi sitina. Bakka inni jiru bakka inni jiraatuun takka takkaan isin garsiisu jira. Bakka maammeen jiruun beekaa miti. Amma dubbiin jijjiirina. Ati okee yoo akkas hin ta'in reefu taatee hojjetta. Akkami kophaa ta'e kaatee dhufuu hin beekne. Dhukadhee dhufe ija hidhadhee dhufe kara tokkoon isin jalaan Amma ba'u. dhokodhu bakka maammeen jiru nu geessi. Amma dhokodhu nu geessi. Bakka maammeen jiruun beeka isin hin jennu. Bishaan biyya teenyaa haa keessaa madduu miidhuu bishaan maashaallah. Dhaggeeffadhu bakka inni jiruun beeka. Wanna ta'an seeboo. Maammee dheetii ooyiruu kana daleessu jira gurbaan. Ani hin Ani beeku. beekna shakkii seenee. Halkan Oorruu dalee kan biraatillee Ani tana duraas dhufu turte. Akkamitti beekee dhufe? Mee mira Obboleessaa wajjin kana dura dhufe. Obboleessi Isaan jaarsaa agarsiisa. jaartee jaarsa Asirraa horuu qabdaa? Asirraa ni qaba wanni diina na godhateef maal? Eenyu diina si godhate? Orruu tanarraa qooda na karaa akkartiidhaan orruu maaliin itti godhaan? Eessa mi'a ta'e horuun silaa? Ta isa amma sun sama garte sun ta isaaniiti. Kana ammaan tana qotaniiti amma obboleessi kuteemi dalagachuu jira amma irraa. Teeti silaa. Kunis sila akka isaanitti akka obboleessatti akka isaanitti laakiin la. Haa moo jaarsa keetii warra kana warra dachii tanaatiif dalaguu ture jaarsa keetii. Warra dachii tanaati maa dalaga dachiin ta isaaniiti. Afaan akka maasa'u jirta sa. Bara keetti bara akaakooyyoon isaa toossan bara as keessa dhalateetti jira. Manaa manuu hojjetu beekaa. Manaafni homaadhi dhugaadha orruun ta isaaniiti. Aboo Maaliifin isin fidan maal orruu maaliif isin maal fidan? maal qopheeffatanii kan nuti isin amma. Anas keessan buusinaa birraa. Ani immoo arrabootatti bakka maameen jiru Duuba oonuun tutto isaaniiti Mana arraba irraa hin waan qadaa nurraa osoo hin nyaatiin nu waan nurraa gaffuudhaan nuti waan nurraa gabbu'a. Kun namarraa gadi hin bu'u. Irra gurbaa wani nama guuruuf gurbaa wani nama guuruuf ooyiruu namaa dalaganii nama Oromoo kana nama nyaatee inni sun cufamu. Ooruu tana galeessa fidee. Halkan nama fidee galeessa. Mucaa asitti hidhee hidhaa. Halkan ooyiruu sana dhuftee. Halkan maaliin? Hin dhufne ani isa Mee kottaa gaafa. kara meeraa kana ol yaana. Barbirraa wanni gurra nama seen wanni gurra nama seen bakkuma heerume namni bakkuma jaarsa isaa hin seenne ooyiruu. Hin seenne gaa orrurraa maaliif barbaada sa? Ammaa sababa maammeetti hin dhufe. Yoo as fide jee. Bakka maammeen jiru. Bakka maammeen jiruun beekan jenne amma dubbii garan galgalchina. Bakka isaa hunda isiniin garsiisaan jee. Dubbiin irratti as deebisuuf hin mokkorina. Bilbilaanis dubbiin irratti deebistan beekaatiin isin jalaa usu jira Oromoodha jee. Dubbiin irratti hin deebisina qaallittiin bakka mana arabaa kan hin dalagu gisee hunda eessa deemte eessa deemte. Arabni takka bira buluu eegallaan sin dhiisan. Ayee ooyiruu sana eenyu dalagu? Hay nama dalagu maalitti hin beekan? Dhufe orruu hangam beeku fide isin garsiise. Orruus ni beeka bakka inni itti qama'us ni beeka takka. Daabboowwan nama keenya akkasii waliin guuranii fidan akka dibootaatti halkan as daleessitan. Annan na daleessiftanii. Amma kanarra deebisuuf na fidna na fidna yaamtanii. Awwanni akkanaa kun na harkaa deema. Samaa si arsa zabiiba. Maal nama naaf hin narra Biittee nama deebisuuf shakkaati. jirtanii. Waan nama gadi Balaataa hin dhiisa. Immoo hogguu dachiin isaanii deette biyyi tun biyya eenyuutta? Maal na naqa biyya biyya arabaa taate dachii miti waan fedhe xayyaara yoo oofan jireenya isaanii keessatti akkaataa isaan itti fidan maal na naqe. Anarratti asin deebisuu mokorina. An jireenya namaa keessan nan galchu. Mana arabaatiin jiraachuu jiru. Garuu immoo wanni dhufeef bakka maammeen jiru siitu redeeshina isaa wajji qaba jettanii badiin irra deebisuuf jirtan jechuun isin jala dhufe. Badii kiyya ofirraa akka badiin irratti asin deemne. Hay ajaa'iba qabdanii ulumaa. Orrutti kottaa jeetiin ganamaan hin dhufe amma na dhuftan zuurii salaattanii. Bakki Bakkoota sanitti hin deeman manni. Bakki nuti isin hin deemu jiru orruun takka tana manni dhiirummaa qabaatan ol seentanii ilaalu. Mana kana. Bakka anta biraan hin galchu. Manni kan orruu keessa ijaaratan bakka hedduu tana duras isin geesse. Orruun takka tana. Oomishni guma biyyaa jiru. Laa waan ta'eef. Orruun takka tana manni inni keessatti nama duraan keessatti amma uskaan. Anta biraa dubbii biraa takka Dawwa kan mataa taanaan. isin garsiise. Afaanuu akka dubbatee marraa jiru. Manni inni nama keessatti Itti fannisee itti qalee itti nyaatee I don't care nan naqoon. Awwaa'ee kana keessa nan galchu. Garuu manni inni itti jiraatu kana siin jedhe. Ka bakka itti nama dhukatee nama fidu. Har'a faaruu dhatu jabaadha immoo namni hogguu mana gale jabaadha agartee. La wanni akkana jaamu hin jiru. Maal dhiyoo tana maal maa wal taatanii jira? Dhiyoo tana Anaa fi Hasan antuu dhiyoo tana jalaa dhabamte wayii wal maruutii jirta maal? Anaa fi Hasan antuutaa fi bashoo sanuu ta Yaman osoo hin taane ta Itoophiyaa san. Hayyee dhageessiif. Waliin taanu naatiin. Ee. Wayin sii masirratti. Maammee kana nama gara laaffistoo isaan beektan. Maammee badiinoon hin hanqo maammee badiin La, la, isa ol naquun isa kanarraa ol naquun badii yoo taate badii kiyya ee. Anama badii jennee bara. Ana kiyyaa fi Hasan wal quba qabanii hin beeku. ani. Wayin si gaafachuu deema bara. Hayyee. Maammeen kun nama gara laaffistoo hin beektu. Hin beeku. Nama miskiina nama naggiyaatu hin beektu. Hin beeku. Amma maamuma saniif jecha nuuni. Maammee jechaan dhufe anammaa isin jechaan dhufne isin akka isin na goggootaniin isin jala hin dhufu. Haa sanuma achi bakka san dhume. Dirqiidhaanis bakka takka na geessuu hin dandeessan. Seeraanis ofirraa isin hin dhorka Oromoo jeetiin isin jala deddeemu jira. Ani akka dhala akka dhiiratti wanni isin jala dhaabbadhu hangam beeku isin garsiisuuf malee arrabootatti maqaa kiyya nan dayina. Bakka biraatis ni qaba. Maali beeku muka san jala qamaa? Isin garsiisaa. Muka san jala qamaa? Innoo muka guddaa kana jalattis ni qaba. Hangam beeku isin hin garsiisu. Kanaan achitti zeeddi akkana goote zeeddi akkana goote. Akkas taate bar waan isaa hundaa harkaa qabdi jechuu bar Nuruddin. Ani maaliif hin harkaa qaba? Ni galee? Anaa Bikka inni itti qabu hunda beekteer. Laa jechuun ka amma nuti zayiba Dubbiin irra deebisuu kanan fedhu beektaa? Nuti sirra deebisuudhaaf hin Eh. garuma laafessa ta'uu isaatiif jecha. Anuu gara laafeessan qabuufin orruu tana keessa dhaabbachuu jira siin jennu Nuruddin. Tan biraa waan irraa qabaatte malee. Jenne ture. Orruun tiyya taatu akka sareetti as keessaa na ari'ee jira qaallichi. Oorruu raajaan qaban oorruun biyyatti jettuu naa geessi. Bitadheetiin oorruu godhachuu Guyyaa danda'a. guyyaa dhaqee jijjiiramaa jirtu beekta. Hin jijjiiramu waan. Waan takka wanni na jijjiiramu. Okay, amma nuti jijjiiramu. Wayi ciniinteen saa. Waa'ee Hasan dhaggeeffadhu, an nama maallaqaan jijjiiramu miti. Waa'ee Hasan keessa nan naqina. An Hasan ufiifuu akka bineensa na barbaaddatu jira. Amma manni Nan barbaa nan mokkorina. Hassan na barbaadatanii miti. Yoo waa dhageessellee guuruu turan nufitti Hassan. Hin oola. Maaltu waan of facaasu jira? Ooruun duraan hin jiru. An duraanii isinii bakka tana nan baallaminaadha. Eenyutu jira? Eenyu maaltu Maaltu waan of facaase dhiiroo? Ooruun Maali booban fuula Bakka tana dhaabbachuun wanjalaa nu yaasa. Ani isinii meetiin jira. Yoo dhiira taatan achi deemaa laala. Dhiirummaa qabaannaan. An narratti as deebisuun mokkorina. Fidan waqte. Awa mataan da'u kee. Ati ooyiruu abbaan beektaa baratti. Oorruu fi jinniin beeku Nuuraddiin laabbirraan dawwaqee jira. Dawaa koo miti reessa mana tiina. Nan qaqqabatin. Mana tiina kai. Namni beektaa ooyiruun ooyiruu seexanaa jiru duraan hin jiru. Hin oola. Hayyee kanas siin jira. Bishaan Jaan kee kanatti nagini yoo. Bishaaniin irra nagaa hikimee an Tigreen taane an Oromoodha. Maal jaasa? Hayyee gaa wanni bakka tanaa hundi siirii dhuqaallichi siirii fayyadama. Bishaan sanis harka kaa'ee dafee. Annan naqwaan. An bismillah waan akkanaan qabu an Oromoodha laal. Dhoggi keessan namarra direete malee wayii bira direete ni siirii. Inoo birraan gaggabee gaa. Kanas siin jaalaa osoo afaan baltee bishaan ittiin kanniin naan jettu. Bishaan kee cal godhan jira madarama. Cal godhee. Hay birraa maal? Allahu akbar. Ooyiruu siiriidhaa tana. Hin oola. Osoo itti bishaan kanaas harkan kaa'iin hin jeen duraaniin himeef wanni isaanii hundi siiriidha. Wanni nu Deemee harka kaa'i wanni bishaan. nu fidattee fuutanaati. Anee.